Maal godhan beektaa yabdii? Eh. كانوا كانوا يخرجون في متو ونحن علمنا الأولاد فإذا خرجوا أرسلنا إليهم الأولاد والأولاد يسألونهم فلا يجيبونهم فبدأوا أيوه. الآن يتركون المدينة ويخرجون في المحافظات. يا سلام يا سلام. أمني أمني قروم تبر أمني قروم. يا سلام ما شاء الله. والله فقد غنموا وأخذوا المكبرة الصوت يا سلام. وجتبسوها. ما أهلت لنا الغنائم جري غنيمان غنيمان لا على تري لا أكجت لا جولين لا نانو ممكن أن يسحروا بالمكبرة لابد أن نكسرها جت جولين والله أنا مجاي والله يا ربي أنا قرأ ولا لو baafte adda jarri shiirii baafte malee malee dubbii dubbatte. Ajaa'iba. يا سلام يا سلام يا سلام ajaa'iba والله. Laa uummanni naqeera bakka kalas jechuun naqeera bakka uummanni. Akkas rabbiin. Kan uummanni garee shaadaa quba qaba garee shaadaa jala oola akka jiruun barataa oola. Uummata akkasitti gowwoomsuun eessa rabbaho. Wallaahi. Hin jiru abadan. Hin jiru wanta akkasii. ممكن أن يسحروا بالمكبرات فلا بد والله أن نكسرها. أنت كم درست جدين؟ Akkasii bara. Shiiriitti hin deebisee bala sana. يا سلام يا سلام يا سلام عجيب. Awwal awwal kottu kottu garuu kottu garuu magaalaa keessatti yoo jarri ba'anii lallaban deemtee mee hafuura kuttaati. أكان عجائب والله. Jara qajeelcha obbo. إيه إيه والله سنة قجل لا إله. Ajaa'iba rabbal izzaati. Uummanni qaroome والله ما شاء الله كما gamana asii fachi iddoo hundaayyuu uummanni qaroome نحمد الله ونشكره على هذه النعمة العظيمة. Alhamdulillah wallah. اي والله. Ajaa'iba ajaa'iba. Ayyuhal alpeenxiyyuun amma eessa badani ree? Wal fudhatanii baqatanii ree? Jarri bari booda kana sodaa sodaa amaa keessa galanii jirani bara. Sodaa amaa keessa. Wallahi wallahi haqa qaban. Sodaachuu qabu. Wallahi dhugaa qabu. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. Ee na'am. Wallahi miilla ka jedhu kiristaanaa? Darbii ilaalika. Miilla mee miilla kee tokko asirra kaayitee achii miilla tokkoon immoo asirra jedhu yoo immoo kiristaana ta'an achumaan qassette. Of laarda jechaadha. Shakkii malee. Kiristaanaa miillaati. Ee. Sirriitti malee. Maal godhan innoo muuziqaa dhaggeeffataa yoo yoom kitaaba dubbisa gaa. Maa ishee si bukkee laa kosh jettu. Maal jette? Wanti si bukkee laa kosh jettu sun maali mee cufime? Homtu kosh hin na biraan jedhu. Televezyiiniidhaan hin cufa bara kun. Ee waa see cufi malee maal taateet. Akkan Nagaa jee miti. Nagaa keetii Kan nagaa godha. Jabaattaa. Baa cufi kaati wanta itti cufi kaati akka geenyetti. Sitti hin dhaga'amu? Nagaama waanuma kishkish jettu kana natti hin toltu natti. Miti. Akkan Ilkii jee yeroo booda hin baddi. Baduu qabdi. Ortodoksii ma peentii laata? Ariyo. Ani ortodoksii illee miti, beenxee illee miti, kiristaana malee. Yetta abbaatu. Ophelaas. Kitaaba 66 moo 81tti amanta ree? Maarree gaafiin abboo kun marti. Kitaaba 66tti amana malee. Waan hin baay'atee xiqqoon si gaafadhe. Eenyu kitaaba 66 keessatti Yesuus Kiristoos nuti waan sagadnu beennaa isin immoo waan hin beeknetti sagaddu jedhe. Yesuus Kiristoos hin sagadaayi? Yesuus hin sagadaa? Maal goota isuma dhufe Allaa fi Yesuus gaafa dhumaa wal gaafattu maal na gaafatta? Eh? Isaan isaan guyyaa dhumaa wal gaafatu. Ay jechuun osoo achi hin gahin ammaa fi ammaaf isin jira jira osoo ammaa kana nu deebisi kaa manni guyyaa dhumaa kanaadha. Isa ammaa kana nu deebisi Guyyaa tokko guyyaa dhumaa kana. guyyaa tokko yookaan Allaan yookaan Yesuus dhukkee irraa kaasa maal gootati lamaan keessaa tokko dhukkee irraa kaasuun oolu mootiin lama hin jiru. Kooyi mee Yesuusuma irraa dhukkeen ka'aa ture ijoolleen dhukkee irraa kaasaa turte miti maal taatee bismaara mataa keessa waraantee ijoolleen mukatti fannisaa turte akkan siin jedhe. Isaan guyyuma san ilaallu waan haabsillee argina obboleessa. Yesuus yoom Yesuus yoom jalqe qaqqabe waaqaan wallaansoo qabaree ijoolleen mataa keessa waraanteettanuuti akkan siin jedhetti ani eenyuuf sagadaa ture siin jedhe ani. San inni gaafuma dhufe isa wajjin haasofta nama isa kana si oduu sitti haasa'e illee si siif ni fedhi. Ati hin beektu ati Ani amma beekumsa sin qabu ani ani hin beeku beekumsa sin qabu san kanuma dhufe Yesuus Yesuusuma wajjin yookaan Allah wajjin haasa'ani. Eegan beekne immoo maaliif iyyuu Yesuus waaqessa taree? Eegan beekne maaliif Yesuus waaqessa taree? Anaaf naa galeera garuu. Sii gallaa immoo natti miqa. Sii Sirriitti gallaa hin natti beekan dhiyaan sirriitti dhibba irratti dhibba irratti hin beekan. miqa. Bakka eega dhibba irratti Laali natti miqa. Kuni kuni filannoo kooti kuni filannoo kooti jedhi. Baga filattee maaliif jette si jenne natti miqa. Ee ee sunis filannoo keeti. Ani amma ajandaan akkanaa maal maal asirratti jedhan godhu karaa deemu hin sodaatan Laa maal kun maal jennaan mana waan keessa balleessu gale qabu malee. billaa bar waan balleessu hin qabu bar kun walillee nama lolchiisu walillee nama jibbisiisu wal nama nuffisiisu ani koo yoo beekte gadi Abboo barraa kana natti hin jiru. akka kana dhufee uummanni miidiyaa irratti ol ba'ee uummata waliin jiraannu kaqayeetti olluu zaruma waliin qabnu rakkoo walitti nuusaaru tiiktookii kana maleedha. Dhiisati jedhe walitti bu'an koo jara Amantii jechuun laala. Warra Laala wallaalaa amantii walitti jechuun bu'an warra waa dubbisuun beekne. laala. Anaaf amantii jechuun hariiroo anaa hariiroo anaa fi uumaa kee jidduu jiru malee hariiroo namaaf nama jidduu jiru miti. Dhugaadha kun dhugaadha dhugaadha. Hariiroo anaa fi uumaa kee jidduu jiru immoo anumatu itti gaafatama immoo ati naa gaafatamuu hin dandeessu. Ah dirqama dirqama harka walii qabanii immoo gahannamirraa gara jannataatti wal adeemsisuun immoo dirqama bar dirqama namummaati bar. Maal sun hireedhaa miti hiree hiree xamannaa miti hiree akkam. Laa jechuun Hundaafuu kuma akka kennamtee miree namni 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 aangootti qabaaree nama deebisee nama jallisu. Wal barsiisuun dirqama kan maal taate ati gochuu waan beekan waliif qooduun dirqama laan akkin siin jedhe laani atama fakkeenyaaf erga dhibbarraa sii galee jedhe Yesuus Kiristoos qaaman isa qaaman isa gadi natti hime jedhe bar waa biraa miti. Laal amma isa kana sitti mufi namni namni beekaa rafuu bakakkaan illee yoo bu'e hin dhaga'u jedhan. Ahaa Kanaaf siin galle jechuudha ati amma wal beekaadhuma dhageenyu callisteetuma illee akkasitti amante malee siin galle jechuudha akkasii. Anaaf illee haa ta'u rakkoon qabu. Maaliif natti Anatti illee kan rakkoon qabu inni. Maaliif natti mul'idde ati maa jechuun maaliif akkasii bira daddabartanii? Akkam? Natti hin himtu ati maaf natti hin himtu? Maal? Yesuus eenyuuf sagadaa ture? Yesuus eenyuuf sagadaa? Machee waaquma sagadaa ture malee Allaadhaaf hin saganne.